Nagaan Waaqayyoo kan Abbaa, kan Ilmasaa, kan Hafuura Qulqulluu hunda keessaniif abaayyatu. Kabajamtootaaf jaallatamtoota saba Waaqayyoo. Bakka jirtan hundumaatti ayyaanni Waaqayyoo inni waan hundumaa gochuu danda'u gara keessan haa ta'u jechuu barbaada. Ani Raajii of Kalaa Ejjetaan jedhama. Guyyaa har'aa kanaa haalota yeroo ammaa deddeeman kanaan kan wal qabatee yaada bal'aa tokko na keessa waan bule dubbachuun barbaada. Yaadni kunis yeroo ammaa akkuma argamaa jiru ijoolleen keenya baay'een isaanii biyya Oromaa keessatti miidhamaa jiru, qalamaa jiru, du'a toora hin qabne du'aa jiru, dhiphachaa jiru. Wanti kun yeroo ilaalamu baay'ee waan namatti ulfaatudha. Maaliif yoo jedhame ijoolleen gara biyya Ormaatti deemanii jireenya isaanii fooyyeffachuudhaaf deeman baay'een isaanii haadha hiyyeessaati, ijoollee haadha hiyyeessaati, ijoollee maatiin isaanii rakkina gurguddaa keessa jiranidha. Isaan kun maatii isaanii kana fooyyessuudhaaf, jireenya fooyya'aa jiraachuudhaaf, rakkina kaleessaa haadha isaanii miidhee, abbaa isaanii miidhee, isaanitti illee darbee isaaniin illee miidhaa ture kana ofirraa dhabamsiisuudhaaf gara biyya Ormaatti deemsaa jalqabanii. Haa ta'u malee dubbiin faallaa taatee tumaa jireenya dhabuuyyuu jalaa taate. Yoo ilaaltan amma miidiyaa kanarratti wantoota baay'ee nama saalfachiisan hedduutu argama. Wantoota baay'ee nama saalfachiisan kanaaf furmaata ta'uu kan danda'u barbaadamuutu irra jiraata. Maaltu furmaata ta'uu danda'a kan jedhu karaa dhimmi isaa ilaalamuun furmaanni kanaa barbaadamuun akka irra jiraatutu natti mul'ata. Maaliif yoo jedhame lubbuun dhala namaa waan salphaa miti. Namni lubbuu isaa oolfachuudhaaf waan hin goone hin qabu. Lubbuun qaldii miti. Dhimmi lubbuu Waaqayyoon waaqarraa kaasa. Dhimmi dhiigaa Waaqayyoon waaqarraa kaasa. Salphifnee waan ilaallu miti dubbii kana. Karawwan hin danda'ama jedhamee yaadamuun yoo irratti hojjetame ijoollee hafan baraaruu dandeenya. Kan dhabne sila dhabne, kan du'an sila du'an, kan qalaman sila qalaman, kan hidhamanii gidirfamaa jiran yoo lubbuun keessa jira ta'e isaaniin oolfachuun nurra jiraata. Akkuma kana warri qophii irra jiran ijoollee kana qaluudhaaf, fixuudhaaf, balleessuudhaaf warri qophii irra jiran akka isaan dhaabbataniif irratti hojjechuu danda'uutu nurra jiraata. Kunis kan inni ta'uu danda'u karaa gurguddaa sadiin yookaan hin hojjetama jedhee yaada. Tokkoffaa inni guddaan karaa mootummaati. Namoonni qaama mootummaa keessa jiraattanii dhimmi kun isin ilaallatuu fi dhimmi biyyaa, dhimmi namaa, dhimmi lubbuu, dhimmi sabaa na ilaallata jettanii kan jirtan wambarii kamirra kan jirtan dhimma ijoollee kanaatiif dubbachuun, gaafachuun, hojjechuun barbaachisaadha. Dubbachuun duwwaa miti. Dubbachuudhaaf yoo ta'e miidiyaan baay'een dubbatee dadhabe. Irratti hojjechuun qaama dhimmi ilaallatu gaafachuun barbaachisaadha. Waaqayyo dhimma lubbuu irratti ijaa baafata waan ta'eef. Waaqayyo adaraa saba kanaa isinitti kenne, imaanaa saba kanaa isinitti kenne, ani geggeessaan jira biyya kanaa jettanii kan yaaddan yoo ta'e dhimma lubbuu kanarratti waan cal jennu natti hin fakkaatu. Lubbuun gatii guddaa qaba akka biyya keenya biyya Itoophiyaa kanaa miti. Lubbuun gatii guddaa qaba, dhiigni gatii guddaa qaba. Biyya keenyatti garuu lubbuun gatii hin qabu. Inni kun garuu qoosaa miti. Du'inni dirree irratti du'anii fi du'inni gola mana namaa utuu shintibeetii namaa miicaniitu gola namaa hojjetanii du'an garaagarummaa qabu. Ijoollee qoonqoo baqattee biyyaa baateedha malee ijoollee quufte miti ijoolleen kun. Ijoollee maatii ishee biddeen quubsuu barbaadde biyyaa baateedha waan ta'eef. Dhimma kanaaf salphifnee ilaaluun nurra waan jiru natti hin fakkaatu. Bal'ifnee gadi qabnee ilaaluu qabna. Nan ilaallatuun hin danda'amu. Kun dhimma biraajinis waliin fakkaatu. Karaa kanaan wambariinis nama jalatti waan qabamu natti hin fakkaatu. Karaa kanaanis biddeen nyaatanii quufan waan jiru natti hin fakkaatu. Dhimmi kun dhimma nu tuffachiisuudha. Dhimma biyya keenya yeellaasisuudha. Dhimma nu qaanessuuf nu saalfachiisu waan ta'eef irratti hojjechuun nurra jiraata jedhee namana. Inni itti aanu karaa abboota amantiiti. Abboonni amantii kamiyyuu dhimma kana irratti hojjechuuf dubbachuutu irra jiraata. Kana irratti hin hojjenne taanaan amantii jedhamuu iyyuu hin danda'u. Sabni hedduun harka keenya jira. Harka keessan jira. Musliimas ta'e, waaqeffataas ta'e, ortodoksiis ta'a,
Protestaantis ta'a mana amantaa kan harkayyuu saba jira. Sabni jira jedhamu abboota amantii harka jira. Yeroon kun yeroo ijoollee kanaaf afaan taanee dubbannuuf harka baafnee gaafannu ta'utu nurra jiraata. Afaaniin dubbachuu qofa osoo hin taane harka keenya baafnee gaafachuu nurra jiraata. Yeroo furmaatatti barbaannu ta'uu nurra jiraata. Fakkeenyaaf namoonni nama qalan kun amantii waan dhaban natti fakkaatan. Tarii nama warra dhalatan ta'a, tarii amantii qabu ta'a. Namoonni akkas akkasii kun namoota bineensummaan itti gale kana karaa amantiin dubbachuufii danda'u nurra jiraata. Musliimni ka'ee dubbachuufii qaba. Ustaasonni kaatanii, sheekonni kaatanii dubbachuufii turre jiraata. Qeesonni, paasteroonni, raajonni kaatanii dubbachuu turre jiraata. Furmaanni sinuma harka jiru. Iddoo biraan jiru. Abboonni amantii dubbannaa wanti jala dhaabatu hin jiru. Waaqayyoon nagaa waan ta'eef. Mootiin waaqaaf lafaa Waaqayyo waan hundumaa dhaga'uu waan danda'uu fi abboonni amantii yeroodhaan dubbachuu danda'u nurra jiraata. Tu lubbuu baay'een kana caalaan badin. Tu diinummaa guddaan hin uumamin. Tu rakkinni guddaan hin uumamin. Dhimma ijoollee qalamaa miidhamaa jiran kanaa dubbachuun nurra jiraata. Ijoollee biyya Beerut keessatti miidhamaa jiran, ijoollee biyyoota Arabaa keessatti miidhamaa jiran kanaaf dubbachuun nurra jiraata. Ijoolleen kun hanna dhatte miti hojjettee jireenya ishee jijjiiruudhaaf biyyaa baate waan ta'eef ijoollee kanaaf falmuun dubbachuun gaariidha. Fayyaa erganii reeffa fe'achuun qaban maatiin. Reeffayyuu dhabanii immoo bakkeetti owwaalcha malee ijoolleen afaaran jiru. Isaan kanaaf dubbachuun nurra jiraata. Yeroon dubbannu har'a. Miidiyaa irraa boo'uu miti. Boo'uu nama lakeenya. Miidiyaa irraa dachaanee boo'uu nama lakeenya. Tuffatameera amma sagaleen keenya dhaga'amu. Sagaleen keenya dhaga'amu maaliif? Namni yeroo hundumaa yoo iyyee iyyi sun amalatti ta'a waan ta'eef. Namichatu yeroo hundumaa ollaadhaa iyyaadhan. Wal loluu maatii wajjiniin iyyaa. Warri ollaa yaa'anii dirmatanii fi dadhabaniitu amala isaa ta'anii dhiisan. Guyyaa biraa garuu ijoolleen isaa wal ajjeesan. Gaafa ijoolleen isaa wal ajjeesan iyyee. Naa lakkinnoo amaluma isaa ta'anii dhiisee rafan uummanni. Iyyi koosa durii miti jedhan. Iyyi koosa durii miti na qaqqabaa jedhan. Woci miidiyaa kanaa woca baay'ee ta'eera. Woca hiika hin qabne baay'ee miidiyaa kana irratti dhageenyeerra. Qalamuu namaa, reebamuu namaa, tumamuu namaa, waan garaa garaa waan xuraa'aan biyya kam keessatti argamee hin beekne biyya keenya keessatti miidiyaatti bahee haasa'amaa ilaalamaa oola. Waan kana salphifnee waan ilaallu natti fakkaatu inni kun sarara adda. Inni kun haadha ofaadhaan wal ajjeesanidha. Inni kun sabiddeeniif namni garaa wal fixeedha. Inni sun garuu akkas miti ijoollee beeloftee biyyaa baatee dhumaa jira. Kanaaf yeroon dubbannu amma hidhee yaada abboonni amantii keenya. Afaan qabdaniin, miidiyaa qabdaniin dubbachuu danda'utu sinirra jiraata. Inni ittaanu sadaffaan ijoollee miidiyaa qabdan, ijoollee tiiktookii adda addaa irratti hojjetan, ijoollee miidiyaa qabdan, akkuma kana miidiyaan biyyattii keessa jiru kamiyyuu afaan ijoollee kanaaf ta'uu danda'utu irra jiraata. Akka yaada kooti kun dhuunfaa kooti. Akka yaada dhuunfaa kootiitti kun. Kanaaf yeroon isin hojjettan har'a. Waan laayikiif sheerii nu argachiisu qofaa irratti hojjechuu qabu. Waanuma har'a tapha duwwaa irratti hojjechuu qabu. Waan baalagummaa ta'e waan nama saalfachiisu meeqayyuu miidiyaa irratti argaa oolla. Wantoota nama qaanessan meeqa miidiyaa irratti argaa oolla. Inni kun akkas miti. Inni kun isaa wajjin tokko miti. Kun dhimma lubbuuti. Dhimma dubbannaan immoo furuu danda'udha. Dubbadhu obboleettii kee du'aa jirtu du'a oolchi. Yeroon kun yeroo akkasiiti. Maali waan gatii hin qabne lagaan wal qoodamee gartuudhaan wal himatamee miidiyaa kanarra deemaa meeqa jira. Isa gatii hin qabneef afaan bannee iyyaa oolla. Waan hiika hin qabne, waan namni hin baranne haasa'u, waan namni maalummaa biyyattiin maalummaa dhiiga ofii isaatiin beekne haasa'u waa'ee lagaa waliruyyuu odeessaa oolla. Waa'ee lubbuu obbolaa keenyaa yoo dubbanne baay'ee qaanii qabu jedhee nama naa. Itti fufee immoo Waaqayyoon kadhachuuf hin baay'ee barbaachisaadha. Yeroo Waaqayyoon kadhannuuf ta'uutu nurra jiraata. Kadhannaan yeroon sa'am. Sa'aatiin kadhannaa yeroo sa'am. Waaqayyo hin danda'a. Waan Waaqayyoon goone hin jiru. Waaqayyo garbummaa kana yuun cabsa. Biyya ormaatti dubartiif garba ta'uu nuun caba. Dhannee dubartoonni keenya yaatee dhattee gaa'ila hiittee jireenya hiittee dhala dhabdee gola mana namaa keessa shintibeetii namaa xaraguun kun hin hafa. Yoo kadhanne biyya keenya irraa cabuutu irra jiraata. Lafa jiidhaarra teenyeetu dhaloota dhagaarra jiraatan dhaloota lamni isaanii waan barbaachisaa baasuu hin dandeenyeef dhannee garba ta'an.
hanqina qabnutu hanqina sammuu keenyaati. Hanqina wal hubachuu dadhabuu, wal nyaachuu, hanqina wantoota dhufanii darbanii waan jechuu keenyaati malee utuu sammuu keenyaaf dandeettii keenyatti fayyadamne, qabeenya lafa keenyatti fayyadamne albuudi keenya addunyaa yuunga. Waaqayyo dhaloota sammuu qaban akka nuu kaasuuf Waaqayyoon kadhanna. Waaqayyo dhaloota sammuun isaanii baname akka nuu kaasuuf. Dhaloonni machaa'aan kun akka inni fooyya'uuf dhaloota sammuun isaanii baname akka Waaqayyo nuu kaasuuf. Dhaloota waan gatii hin qabnetti sirbaa iyyaa oolu kanarra dhaloota sammuun isaanii baname albuuda lafa keenyaa fayyadamne dubartoonni keenya biyya ormaatti deemurra biyya ormaarraa fiddee qacartee hojjechiifattu. Akka isheen taatu taasisuudhaaf irratti hojjechuun nurra jiraata. Hojii baay'een nu hafee jira. Waa'ee biyya keenyaa waan salphaatti ilaallu miti. Waa'een biyya keenyaa waan xinneessinee ilaallu miti. Waa'een biyya keenyaa waan salphifnee ilaallu miti. Waaqayyoon haa kadhannu. Kadhannaa malee furmaanni hin jiru. Yoo kadhannaa ta'e duwwaadha furmaanni jiru. Yoo kadhannaa ta'e duwwaa furmaanni argama. Furmaanni yoo kadhannaa malee hin jiru. Kadhachuun nurra jiraata. Waaqayyoon sodaachuun nurra jiraata. Waaqayyoon dhaggeeffachuun nurra jiraata. Akka amantii keenyaatti jilbeenfachuudha. Hamma yoomiitti tapha ijoollee taphan. Amantiin waliraa, lagaan waliraa, waan dhufee darbu bu'aa lafarraaf daldalaa wal gurguraa jiraachaa kun hamma yoomiitti. Wantoonni gurguddaan biyya keenyaaf hojjetan meeqatu jiru. Wantoonni gurguddaan lafti keenya baatee humna namaa barbaadu meeqatu jiru. Har'a fajanyee taa'uun nurra hin jiraatu. Waaqayyo gooftaan sammuu nama keenyaa, sammuu saba keenyaa banuu danda'uutu irra jiraata. Yeroo kadhannaati. Wanti eebba keenya cufee jiru cabee dubartoonni biyya ormaatti yaatu kun deebitee galuutu irra jiraata. Waaqayyo biyya araaraa, biyya nagaa, badhaadhummaan biyya keenya eebbisuutu nurra jiraata. Biyyoonni ormaa gara biyya keenyaatti yeroo itti baqatanidha malee yeroo itti gara biyya ormaatti baqannu miti. Yeroon isaa yeroo akkasii miti. Kanaaf irratti hojjechuun nurra jiraata. Waaqayyo isin haa eebbisu. Ulfaadhaa. Gooftaan baraaf guyyaa keessan haa eebbisu. Iddoo tokko dubbiseen gadi jennee Waaqayyoon kadhanna daqiiqaa xiqqoo. Macaafa Isaayyaas raajichaa 42 lakkoofsa 8 irra kan jiru dubbisa. Akkasidha. Ani Waaqayyoodha, maqaan koo isa kana, ani ulfina koo kan biraatiif hin kennu, maqaa koo san ittiin galateeffamus waaqayyolii tolfamoodhaaf hin dhiisu jedha. Ani Waaqayyoodha, maqaan koos isa kana, ani ulfina koo kan biraatiif hin kennu, maqaa koo san ittiin galateeffamus waaqayyolii tolfamoodhaaf hin dhiisu jedha. Waaqayyo ulfina maqaa isaatii hin eeggata. Waaqayyo dhiiga dhangala'eef hin farada. Waaqayyo lubbuu baduuf hin farada. Waaqayyo waan nutti dukkanaa'e nurraa kaasa. Waaqayyo waan nurratti ulfaate nurraa cabsa. Waaqayyo waan gadi nu qabe nurraa diiga. Waaqayyo waan karaa darbaa nu dhowwate nurraa kaasa. Yeroon kun yeroo Waaqayyooti. Yeroon kun yerootti Waaqayyo jireenya keenyaaf hojjetudha. Mee daqiiqaa muraasan kadhadhaa na wajjin kadhadhaa. Maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni hin dabarre siif haa ta'u. Guddaa abbaa keenyaa mootii nagaa, arjaa garraamii, leenca Yihuudaa si dinqisiifannaa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin maqaan kee waaqaaf lafarratti kan galateeffame haa ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kana balballi bantii waaqaa jireenya keenya irratti haa banamu. Harki keenni dadhabaa jabeessu. Harki keenni waldhaalaa beekaa godhu. Harki keenni waan hin jirre jiraachisu. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa maccaan gara keenyatti gadaa jedhu. Gara biyya keenyaa ilaali. Gara saba keenyaa ilaali. Gara ola deemaa keenyaa ilaali. Gara dargaggoota keenyaa ilaali. Gara namoota garbummaadhaan biyya ormaa keessatti dhumaa jiranii ilaali. Gara saba miidhamaa jiruu ilaali. Gara mimmaan dhangala'aa jiruu ilaali. Gara warra iyyanii isaanii dhaga'amuu didee ilaali. Gara warra boo'anii boo'ichi isaanii dhaga'amuu didee ilaali. Gara dachee Itoophiyaa kanaa ilaali. Biyya dhiigaan fuula dhiqattu. Biyya imimmaaniin fuula dhiqattu. Saba imimmaaniin fuula dhiqattu. Lafa dhiigaan fuula dhiqattu. Gara biyya kanaa ilaali. Araaraan ilaali. Jaalalaan ilaali. Ikonoomikaaliidhaan ilaali. Haati hiyyeessaa waan nyaattu dhabdee burjaajoftee baay'eedha. Dhaloonni garatti goran waldhaalan baay'eedha. Dhaloonni karaarraa badan baay'eedha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin gara isaanii ilaali. Yeroo kanaa jalqabee harki araaraa kee gara biyya keenyaa ilaali. Yeroo kanaa jalqabee hafuurri araara kee gara biyya keenyaa ilaali. Yeroo kanaa jalqabee ayyaanni araara kee gara biyya keenyaa ilaali. Qabi harka keenya. Qabi gara yaa Waaqayyo gooftaa maccaa harka keenya nuu qabi. Imimmaan keenyaaf deebii kenna.
dadhabaa jireenya keenyaa lafaa kaase. Bututaa jireenya keenyaa lafaa kaase. Guyyaan kun guyyaa addaa nuuf haa ta'u. Hafuura kennu golbobi. Maqaa sawwaala dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Gooftaan isin haa eebbisu.